Tan tajwiidaa kitaaba Tajwiidul Musawwar juz'ii tokkoffaa kitaaba Dr. Eyman Rushdii Suweydiidha. Iddoon barnoota Markazul Athar li'uluumi al-Qur'aani wa Sunnaa kan jirutti kan barannu darsii teenya amma jalqabna. Darsii dabarte kitaaba kanarratti wanni irraa haasawaa turre akkaataalee qubeen itti qara'amtu eeganii fi dubbannee booda dogongoroota qubee irratti argaman laallee turre jechuudha. Abbaan kitaaba kanaa akkaataa yookaan usluuba bareedaa kitaaba kana itti kaa'e irraa kan ka'e eega iddoo qubeen irraa baatu nu barsiisee akkaataa qubeen itti baatullee yookaan makrajaa fi sifa qubeedhaa eega nu qaraayiseen boodatti dogongoroota qubee irratti jihaa sifaatii fi jihaa makrajaatiinis dhufuu malu je'ee kan tilmaamamu eega nu garsiisee alharfaani almultaqiyaan je'ee mata duree if dandeeyaa tahe kan eega agartee iddoon qubee irraa baatuu fi akkaataan qubee irraa baatu akkaataan qubeen itti ja'amtu wajjin wal qabatu mata duree kana nuuf fide jechuudha. Qubeen Arabaa lama tan wal qunnamtu akkaataa kamitti wal qunnamuu malti? Osoo kitaabatti hin seenneen duratti tilmaamaan qubeen Arabaa tun akkuma waliigalaattuu tilmaama osoo qubee 29. Qubee 29 kanarraa qubeen tokko alifni akkuma dubbannee turre yeroo cufaahuu sukuuna. Yeroo cufaahuu wanni isa duraa fathaadha. Yeroo cufaahuu isarraa hin jalqabamu, qubeetu isa dura dabra malee jalqabbii jechaa irratti hin dhufu inni akkuma hundaa'u. Kanaaf qubee wal qunnamuuf deemtu tana keessaa isa ni baafna. Qubeelee taan 28 hafte as keessatti lakkaawwachuuf deemnaa jechuudha. Qubeeleen tun qubeeleen lamaan walitti dhuftee wal qunnamtu tun akkaataa kamitti wal qunnamuu malti kan jedhu isiin jalqabaa sukuuna taatee qubeen itti aantu hoggaa harakaa qabaattee wal qunnamani karraa haasa'uuf deemu. Tilmaamaan gosa afuritti wal qunnamti. Akka silaa agartee tilmaamaan itti lafa kaayyamu gosa afuritti wal qunnamuu yookaan wal tuquu malti qubeen lamaan tan jalqabaa sukuuna taatee tan itti aantu harakaa qabaattee waliin dhuftu. Isiin takkaffaadhaa tilmaamni tokkoffaa qubee gosa takkaati. Qubee takka jechuu qubummaan takka tan duraati sukuuna taatee tan itti aantus harakaa qabaattee dhufu. Akka fakkeenyaatti ba'ummaan kun inni jalqabaa sukuuna qabaatee inni itti aanu harakaa qabaatee dhufuudha jechuudha. Akkaataa kanaan wal xuyxii jechuu yookaan wal qunnamti. Tilmaamni inni jalqabaa tokkoffaan isa kana. Fakkeenyaaf walyaktub baynakum hoggaa jennu walyaktub baa'in jalqabaa sukuuna baynakum baa'in itti aanu harakaa qaba. Tilmaamni tokkoffaa qubeen gosa takkaa yookaan qubeen takka wal tuquudha jechuudha. Tilmaamni lammaffaadhaa qubeen iddoon irraa baatu takkaa ta akkaataan isiin itti ja'amtu gariidhaa wal dhabdu wal dhufuudha. Fakkeenyaaf daalii fi taa. Daalii fi taan kun bakki isaan irraa bahan isaan lachuutu gosa takka. Garuu akkaataa itti ja'aman garii keessa wal dhaban. Yookaahu sifa gariiti keessatti wal dhaban. Kan daaliin xumurame kun daal sukuunaatiin xumurame. Tabayyanaan taa harakaa qabduun jalqabe. Gaafa isaan lamaan kana walitti ooftee wal qunnamsiiftu maaltu fi maaltu wal tuqa, daalii fi taatu wal tuqa. Kanaaf qad tabayyana akkaataa kanatti illee wal tuquu ni malti. Akkaataan sadeessoodhaa akkaataan itti qubeen lama walitti qunnamuu malturraa qubeen iddoon irraa baatuu fi akkaataa isiin itti ja'amtus yookaan makaarijaa fi sifaanis walitti dhihaattuu taate wal tuquudha malti. Fakkeenyaaf laamii fi raafaa yookaan daadii fi daalfaa yookaan qubeelee kana malee jirtu dhaa'ii fi daalfaa. Fakkeenyaaf daalii fi dhaan qubee bakka takka irraa baatu kana osoo hin tahin daadii fi daalfaa bakki isaan irraa baha walitti dhihoo raa'ii fi laamfaa qur rabbi jechuufaa fakkeenyaaf. Laam sukuuna tahee raan harakaa qabaatee hoggaa walitti dhufan wal maltii jechuudha. Qubee maaliiti jedhaniin tana qubee sifaa fi makrajaanis walitti dhihaattu. Iddoo irraa baatuu fi akkaataa itti jaamtunis walitti dhihaattu jechuudha. Isiin Tilmaamaan afraffaadhaa tan wal tuquu maltu qubee bakki irraa baatuu fi akkaataan itti jaamtuunis addaan fagoodhaati. Isiin sun fakkeenyaaf qubee laagaa baatu qubee irraa yookaan hidhii irraa baatu. Addaan fagoo jechuudha. Laagaa fi hidhiin akkaan addaan fagoo. Qubeen tun lamaayyoo takka sukuuna taatee takka harakaa qabaattee dhufte tilmaamaan aqlitti walitti dhufuun ni malti jechuudha. Hoggaa akkaataa qubeen itti wal tuquu maltu akka waliigalaatti lafa kaayyannee asliin qubeen jalqabaa sukuuna taatee hoggaa qubeen itti aantu harakaa qabaattee dhufte asliin maali? Asliin isii tana hunda keessatti idhaar mul'isanii qara'u. Walyaktub baynakum jaanii dur akkasitti haasa'u. Haasa'u keessattis, lugaa keessattis, quraana keessattis jechuudha. Garuu ilmi namaa adeemsa keessa osuma agartee qur'aanni hin dhufin, osuma nabiyyiin hin ergamin dura maal ta'uudha irratti filate karaa irra laafaa, karaa irra afaanitti illee irra sabalaa qabatee sanitti fayyadamuudha filate. Maaliifiin bakkuma takka faraqa lamatti deebi'a. Fakkeenyaaf waliyaktub baynakum. Ba'uma kana faraqa lamatti deebi'e. Bakka sanii yooniin baa kana jabeesseetuma faraqa takkatti je'e hoo akka waan je'ee filateeti jechuudha. Irra haffalliidha arraba irratti. Fakkeenyaaf yoo laalle waliyaktub baynakum jechuu fi waliyaktub baynakum jechuu isa lammaffaa kanaatu arraba irratti hidhii irrattis jecha keessattis dhageettii nama sirraa dhaggeeffatu irratti illee haffalliidha jechuudha. Kanaaf ilmi namaa xabii'aatti afaan Oromoo keessallee ni jira akkaataan kun. Namni waan agartee irra haffallii fayyadamuudhatti hamiluun ni jirti. Uumamaan waan namni karaa irra laafaa filatuuf jecha akkaataa kana xabiicumatti osumaan agarteen qur'aanii nuun dhufin dura arabni akka kana godhuu ture jechuudha. Hoggaa fi akka waliigalaa dubbii isii tana lafa kaayyannee qubeeleetamtuu wal tuquu malaa hoggaa wal tuqte hoo maal tahuu malti yoo kaa idhaara yookaan huu mul'ifamtee lachuu qaraamti moo yookaan idghaam godhamti moo yookaan hoggaa wal tuqte akkam taatii san baruudhaaf waan nama gargaaraa dura dursoo hubatuudhaaf dubbii lafa kaayyachuu jechuu tamhiida jechuun. Ayyee maal lafa kaayachuu deema qubeen lama hoggaa wal tuqxe idghaam taati saniifuu maalummaa idghaamaa baratuu dirqama nurratti ta'a. Osoo qubee lamaan tana idghaam goona jennee idghaamuma akkana qilleensa irratti hin haasoyne idghaama jechuun tun maalii barachuu dirqama nurratti tahaa waan hubatuuf jecha abbaan kitaabaa taariifu idghaamaa durarra kaahe. Achiin booda ahwaalul harfayni almultaqiyayni mata dureeleen agartee alharfaan almultaqiyaanii kana jalatti argannurraa haaloowwan qubee lamaa wal tuqoo tahaniiti. Isaanis afran kana kuma reefu irraa dubbanne. Almutamaathilaan qubee lamaa wal fakkaatoo, almutajaanisaan isaan jinsii takkaa, almutaqaaribaan isaan akkasuma wal dhihoodha, almutabaacidaan isaan gargar fagoodha jechuma khaarijaa. Isaan kana cufaahuu bakka isaaniitti dhayneetiti laallee murtii isaaniitti illee achitti irraa dubbachuuf jiraanne yoo rabbi fedhe. Kanaaf isa jalqabaatti haa seennu. Suni maali? Idghaama. Idghaama jechuu maali? Idghaama jechuun aslii gaawwanni haasawa yookaan ulamaan warra agartee tajwiidaatis tahee aalataatis taatee istilaaha waan feetee cufaahu aslii lugaarraa fudhatti. Kanaafuu lugatti idghaama jechuun maali? Idghaama jechuun akka lugaadhaatti al-idkhaal jaaniin naqu. Naquudhaani maal jaaniini? Idghaama jaaniin. Fakkeenyaaf arabni ni jettii je. Taquulu al-arabu adghamtu al-lijaama fi fami al-farasi jetti. Adghamtu al-lijaama naqe cancala fi fami al-farasi afaan fardaa keessa naqe. Ay adkhaltuhu fi fiiha tafsiirri isiidha akkana jechuun maal jechuudha? Ay adkhaltuhu naqee jechuudha. Fi fiiha ay fi famiha jechuu afaan isii keessa naqee jechuudha. Jechi amma nuti fudhachuu deemnu adghamtuu kana adkhaltuudhatti jijjiiruuf deemna. Hiikkaan adghamtuudha adkhaltuudha jechuudhaa fi fudhachuu deemna jechuu. Kanaafuu idghaama jechuun idkhaala jechuu jirra. وتقول أيضا أما اللي عربني نجد أدغمت السيف في غمده أدغمت السيف نك جتشودا إدغام قد جتشون نك جتشودا سيفي يقاهو هبلي في غمده gooboo yookaan waan sila harku jirtan tana keessa naqee jechuudha. Kuni agartee bakka aslii irraa dhoofatanii lugaadhatti hoggaanii fi Idghaama jechuun maali siin ja'an isii tanaa jechuudha. Akkanatti ibsamti lughatti. Ammoo warra agartee nahwii yookaan warra tajwiidaa warra istilaahaa tajwiidaa biratti hiikkaan idghaama jechuudha maali? Hiikkaan idghaama jechuudha wasxilaahan akka isxilaahaatti huwa iisaalu harfin naquudha. Qubee sukuunaa takka biharfi mutaharrikin fi harfi mutaharrikin jechuun qubee harakaa qabdu keessa naquudha. Bihaythu yasiiraani hamma tahanitti eenyuu fi eenyu yasiiraaniin isaan lamaan jechuudha. Hamma tahanitti isaan lamaan qubeen sukuunaa sanii fi qubeen harakaa qabdu ta wal keessa seente san hamma tahanitti harfan qubee takka hamma tahanitti waahidan harfan waahidan qubee takka hamma tahanitti qubee sukuunaa qubee harakaa qabdu keessa naquudhaan idghaama tahan idghaama jetti warri tajwiidaa. Qubeen takkittiin sanuu mushaddadan je jabeeyfamaa kan tahe qubeen takkittiin silaa qubee takka taatee ja'amtu sun. Min jinsin saani min jinsif saani jinsii yookaahu qubee lammaffaa sanirraa kan taate qubeen shaddii godhamtee jabaattu sun qubee lammaffaa irraa kan taate je. Yartafi'u ni fuudhama al-makhraju iddoon silaa dubbiidhaa anhumaa qubee lamaan sanirraa irtifaacatan waahidatan fuudhamiinsa lama irraa fuudhama. Jechuun hoggaa qubeen silaa idghaam godhamtu san qara'amtu qubee lama. Qubeen lama tahuudhaa wajjiin bakki silaa qubeen irraa ja'amtu san akka qubee takkaatti faraquma takka jabeeysitee jechuudhaani idghaama ja'anii jechuudha. Irra deebina. Isxilaaxatti idghaam jechuun maal jechuudha? Idghaama jechuun huwa iisaalu harfin saakin geeysuu yookaan naquudha. Qubee sukuunaa takka naqu biharfin mutaharrikin ay fi harfin mutaharrikin qubee harakaa qabdu keessa naquudha. Bihaythu yasiiraani hamma tahanitti isaan lamaan qubeen sukuunaatii fi qubeen harakaa qabdu san hoggaa wal keessa seenan hamma tahanitti harfan waahidan mushaddadan harfii takka jabeeffamtuu hamma tahanitti min jinsin saanin qubee lammaffaa sanuu qubeen jabeeffamtu tun jinsii harakaa qubee lammaffaa hanga taatutti yartaficu almakhraju canhumaa isaanirraa ol fuudhama yookaahu iddoon itti qubeen ja'amtu san itti ni deebi'ama irraa fuudhama irtifaacatan waahidatan fuudhamiinsa makrajaa yookaan fuudhamiinsa qubee sanii tanuma faraqa takkaatiitu irraa ol fuudhamaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti hoggaa fudhannu wal yaktub baynakum kan jedhu kana haa fudhannu ishii abbaan kitaabaa. Fakkeenyaaf baa'iin jalqabaa kun sukuuna. Baa'iin itti aanu harakaa qabaatee dhufe. Isaan lamaan kana baa'ii jalqabaa kana fuunee baa'ii itti aanu keessa neenee silaa asliin akkam ture wal yaktub baynakum ture akkuma dubbannee turre. Gaafa idghaam goonu immoo akkam taha? Idghaam godhuuf deemna amma. Idghaam godhuudhaaf wanni nurraa barbaachisu baa'ii jalqabaa ka sukuunaa kana fuunee baa lammaffaa keessa neena. Gaafa baa lammaffaa keessa neena maal taha? Baa lammaffaa kana jabeessina ammaas. Baan lammaffaa kun shaddii qabaata taha jechuudha. Min jinsin saanin jechuun baa lammaffaa kana jechuudha ammaas. Yartafi'u al-makhraju anhumaa irtifaacatan waahidatan jechuun walyaktub baynakum faraquma takka isaanirraa ol fuudhama jechuun akkana. Walyaktub baynakum hin jettu jechuudha. Jabeessiteeti faraquma takka irraa ol fuudhuu kanaatiitu warra tajwiidaa biratti idghaama ja'amaa jechuudha. Walyaktub baynakum walyaktub baynakum faraquma takka iddoo silaa makhrajni baa irraa boosan irraa baa fudhatte. Walyaktub baynakum kanaatu idghaama ja'ama. Akkuma san hamma xaa'ifataani ka jalqabaa kanarratti yoo fakkeenya walyaktub baynakumii kanarratti isaan lachuutuu baaquus gosa takkaati maaliif min jinsi min jinsi saanii maaliif ja'a min jinsi saanii qubeen silaa shaddii taatee baatu san qubee jinsii lammaffaati qubee lammaffaatii maaliif ja'a akka ati hin jenneefi fakkeenya lammaffaa kana siifiti. Hogga cufa qubeen gosa takkaa idghaama wal keessatti hin taatu qubeen gosa adda addaatis idghaama waan wal keessatti taatuuf jecha qubee lammaffaa saniitu jinsii qubee lammaffaa sanii jabeeffamaa jechuu sii galchuudhaa fi min jinsi saanii jee jechuudha. Hamma xaa'ifataani hoggaa jedhu kallattiin karaa xaat dabra jechuudha. Wanni ta'a jaama as hin jiru silaa aslitti hammatiidha turte. Isiin tun amma kallattiin gara maalii dabarte? Hamma xaa'ifataani Qubee taa'ii sukuunaatiitu qubee xaa'ii harakaa qabdu walitti dhufe. Gaafana taa'iin sukuunaa tun dura dursoo xaa garagalfamteeti achiin booda xaa'iin sukuunaatii fi xaa'iin harakaa qabdu walitti hidhamtee xaa shaddii godhamtu taatee maal taate jechuun hamma xaa'ifataan min jinsi saanii jechuun akkasii jechuudha. Gaafa akkas godhamte maal taate jennaani idghaama godhamtee jechuun dandeenya jechuudha. Idghaama jechuun gabaabinaan waan kana. Eega idghaama maalummaa isaa barannee amma mawduu'a keenya irra deebina. Qubee walitti dhuftu yookaan wal namtuu taate tan jalqabaa sukuuna taate tan lammaffaa waggaa harkaa qabaatte. Idghaama wal keessa godhuuf deemna waan taateef maalummaa idghaamaa kana birraa barannee jechuudha. Hayyee qubee lama qubee wal keessa seenturraa haalataan tokkoffaa qubee gosa takkaatii jenne jalqaba irratti waggaa dubbanna. Amma isiisan laaluuf deemna. Alharfaanil mutamaathilaan jette. Qubee lamaan gosa takkaa jechuudha. Wal fakkaatoo tahan jechuun ta gosa takkaa qubuma takka faraqa lama tan wal duraa duubaan dhufte jechuudha. Qubeen lamaan gosa takkaa jechuun tun ibsi isiidhaa akka warra tajwiidaatti maal jechuudha? Huma alharfaani almuttafiqaani fi almakhraji wassifaat. Harfii lama tan walitti qaban takkaa'uu gosa takkaati. Makhrajaa fi sifaanis tan takkaati. Akkana jechuun baa yoo tahe baa, taa yoo tahe saa, jiim yoo tahe jiim akkas jechuudha. Jiimumaa fi jiimiin wal duraa duubaan dhufa. Isaan kun gaa makhrajaa fi sifaanis takkaa jechuudha. Kanuma siif ibsu jira malee guddisteef duraan fageessin. Alharfaan ilmutamaathilaan jechuun qubuma takka faraqa lama tan dhufte jechuudha. Faraqaa duraa sukuuna taatee waggaatti aanu harakaa qabaattee dhufte alharfaan ilmutamaathilaan jedhaman jechuu isaa. Hayyee fa'idha iltaqaa harfaan ilmutamaathilaan qubeen lamaan tun qubeen gosa takkaa lamaan tun yoo wal duraa duubaan kan dhuftu taate fa'idha iltaqaa hoggaa walit dhufte harfaani mutamaathilaan qubeen lama tan gosa takkaa hoggaa walit dhufte wal awwalu minhumaa saakinu haala tan jalqabaa qubee lamaan sanirraa sukuuna qabduun walaysa biharfi maddin qubeen sun ammaas harfii maddii haalan tahiniin ulaagaan isii tana jechuudha. Wajaba idghaam idghaamni idghaama godhamuun dirqama taha jechuudha. فإذا التقى حرفان متماثلان qubeen lama hoggaanii fi wal qunnamte walit dhufte jechuudha. Tan wal fakkaattu ulaagaa maal taateen wal awwalu minhumaa saakinun ulaagaa tan jalqabaa sukuuna tahuudhaatiin sukuuna qofa tahuu miti walaysa biharfi maddiin harfii maddii tahuu dhabuudhaan ammaas maaltu keessaa baafame qubeen yaa'ii qubeen yaa'ii maddiidhaa waawii maddiidhaa alifii maddiidhaa qubeen harakaa qabdu ni baafamtee jechuudha. Hoggaa ka akkasii ka dhuftu taate jechuudha. Wajaba idghaam idghaam godhuun dirqama tahaa. Naxwu akka fakkeenyaatti waqad dakhaluu hoggaa jennumma daalii fi daaliitu wal duraa duubaan dhufe. Daaliin jalqabaa sukuuna qaba. Daaliin itti aanu harakaa qabaatee dhufe. Daaliin jalqabaa kun qubee maddiitii miti. Harakaas hin qabu. Kanaaf asitti dirqama maal godhuu qabna jechuudha. Idghaam godhuu qabna. Waqad dakhaluu hin jennu jechuudha. Dandee'uudhaa wajjin namni ni danda'a silaa. Waqad dakhaluu jechuu garuu ulfaata gaa. Maaliif bakkuma takka qubee bakkuma takka jirtu faraqa lama deebisa. Bakkuma takkatti waan silaa fixuu dandeessu maaf dararte jechuudha. Kanaafi waqad dakhaluu jechuu filattee jechuudha. Arabni dur nabiin duratti osoo nabiin hin ergamiin hin duratti. Qur'aanni arraba arabaa irratti bu'ee waan ta'eef jecha akkaataa kanatti isaanii haasahuu ture bu'ee qur'aanis akkasuma qara'amaa jechuudha. Waqad dakhaluu hoggaa jennu daal jalqabaa daal lammaffaa keessatti idghaam goonee daalii lammaffaa shaddii goonee jennaa jechuudha. Waqad dakhaluu hayyee fakkeenyi lammaffaadhaa kan itti aanu maal jedha? Fakkeenyi itti aanu ballaa tukrimuun kan jedhu laamiin sukuunaa jalqabarra jira laamiin itti aanu qubeetti aantu agartee harakaa qabaatee dhufe isaan kun lachuu laamu mala qubee mutamaathilaanii wanni jechu jiru tanuma wanni jenneef ballaa tukrimuun taha jechuu bal'aa hin jettu jechuu addaan guurtee ballaa ballaa tukrimuun akkasi qaraama jecha adda addaa qofa keessa dhufa jecha tokko keessatti si dhufa kun yudrikkum yudrikkum kaafiin jalqabaa sukuuna kaafiin itti aanu Asuma see gaafa dura. Ani barran seeni. Wallahi aarii wayii see aarii natti baamaa see. Maaltu irraa cufa? Nuun taphatama yookaan ta'uu Hayyee. Yudrikum hoggaa jennu kaafiin jalqabaa sukuuna, kaafiin itti aanu harakaa qaba. Gaafa kana kaafiin jalqabaa ka sukuuna ta'e kun kaafii itti aanu keessatti idghaam godhameeti kaafiin lammaffaa shaddii godhamee qara'ama. Yudrikum akkuma san yukrihunna haan jalqabaa sukuuna ka itti aanu shaddii qaba. Maaliif? Ka jalqabaa kanaa isa keessatti ida'amee shaddii kennitu isa godhe. Yukrihunna فإن تحرك الأول منهما يوني في حركة قدام يمو خن جلقبا يو خن حركة فمتاتي قبيل مان كان الرا خن جلقبا أو كان حرف مد يو خن توتاتي تكا هو حرف مد لا يخو توتاتي فلا إدغام فيه يجو إدغامني بكا خن نجر فكينياف يعلم ما يعلم ما أولاغا جبسيغا يعلم ما أكما سن في يوم أما يعلم من قبي جلقباتي حركة قبا في يوم نمو يان جلقبا قبي مديتي قنافو مال انتهو إدغام قدام في يوم هما تهججو أكما سن اصبروا وصابروا واوين جلقبا واوي مديتي واوي لما فا وصو حركة قبات الليلة واوين جلقبا واوي مديتي جتش اصبروا وصابرون جتو اصبروا وصابروا إن جتو جتو مالف ulaaga cabse suni maali harfii maddii ta'uu isaati. Kanaafuu isbiruu wasaabiruu akkaataa kanatti qara'amaa jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti qubeen lamaan gosa akkaataa wal qunnamtu hoggaan idghaam godhamtu yeroo tami yeroo isiin jalqabaa sukuuna taatee harfii maddiin tahin jechuudha. Akkaataa kanatti qabattaa jechuudha. Hoggaa san maal taha? Idghaama godhuun dirqama taha. Qubeen gosa akkaataa wal qunnamtu akkaataa kanaa jechuudha. Tan itti aanu qubee wal qunnamturraa alharfaanil mutajaanisaan qubee jinsii takkaa qubee isaan lamaan jinsii takkaa fakkeenyaaf isiin sun hiikkaan isii yookaahu ibsi isiisanii qubee jinsii takkaa yoggaa jennu qubee akkami? Qubeen lamaan tan jinsii takkaa jechuun akka reefu dubbannee jalqaba irratti turre humal harfaanil muttafiqaani fil makhraj isaan sun lamaan warra agartee makhrajaan takkaati. والمختلفان في بعض الصفات غري صفا خيست خول دبن مخرج خيس والقلني غري صفا خيست خول دبنيتو قبي جنسي تكا جأما هجي مخرج خيست خول قلني غري صفا خيست والدبنيتو قبي مالي جأما قبي جنسي تكا جأما لا أكينت عبارة بريج والمختلفان في الصفة جنة صفة خيس خول دبن جنة مالي في جنان garii sifaa keessa wal dhaban ka'a. Fakkeenyaaf daalii fi taayoo ka fudhannu taate makhrajaan tokko dhugaadha. Sifa kaan jahariidha kaan hamsii. Taan hamsii daal jaharii. Yoo shiddaa keessatti illee tokko tahan deebi'anii waan itti wal dhaban qaban. Daal qalqalaa qaba, taan qalqalaa hin qabu. Akkasii wal dhabanii jechuudha. Kanaaf wayaktalifaani fi ba'di sifaati je'ee jechuudha. Qubee jinsii takkaa jechuun akka kanaa jechuudha. Fa'idha iltaqaa harfaani mutajaanisaan qubeen jinsii takkaa lama hoggaanii fi kan wal qunnamtu taate min assuwari al-aatiya akka asii gadi sii dhufu jiru kanatti wal awwalu minhumaa saakinun isii sanirraa qubee lamaan sunirraa tan jalqabaa haala sukuuna qabduun wajaba idghaam. Idghaamni idghaama godhuun isii san dirqama ta'a. Fakkeenyaaf قد تبين kan jedhu kana qaafii qad kan jedhu jalqabni isaa daali daal sukuuna qaba sukuuna qabaachuu isaa kanaatu qubeen itti aanu waan taateef taan makhrajaan daalii wajjin takka garii sifaa keessatti isiidhaan wal dhaba malee kanaafuu maal taha jechuudha daalii fi taan isaan lamaan waliif jinsii takka hoggaa kan jalqabaa sukuuna tahee katti aanu harakaa qabaatee dhufe dirqama maal taha idghaam godhama قد تبين قد تبين وينحصر من إدغام متجانسين يكون في 8 صور من التقائهما أكاتا سديت فكي سديت كيست يقاهو قوس سديت كيست فما جاء Har'aaf inshaallah asumatti nuuf haa gahu. Akkaataa saddeettan gad deemnee darsiitti aantu keessatti kan laallu taha. Wanni har'a qaraane cunfaan isaa maali? Qubee lama tan wal qunnamtuudha. Qubeen lama tilmaamaan akkitti isiin wal qunnamuu maltu akkaataa afurii jenne. Afran takkaa qubeen gos takkaa walit dhufuu, takkaa qubeen jinsii takkaa walit dhufuu jechuun qubee makhrajaan takkaa garii sifaa keessa wal dhabdu. Tan sadeessoodhaa ammoo qubee makhrajaa fi sifaanis walit dhihaattuutu wal qunnamuu jenne. Tan afreessoodhaa qubee makhrajaa fi sifaanis addaan fagoodhaatiitu wal qunnamaa jenne. Kanarraa idghaamni maalii jennes laallee turre har'a. Idghaama jechuun jenne akka lugaatti naquudhaani idghaama ja'an jenne. Fakkeenyaaf Arabni maal jetti jenne? Adkhaltu lijaama fi famil faras. Afaan gaala afaan fardaa keessa cancala naqee jettii jenne. Ammoo akka warra tajwiidaatti idghaama jechuun maali jenne? Idghaama jechuun huwa iisaalu harfin saakinin, geessuudha yookaan naquudhaa jenne. Harfii sukuunaa takka biharfin mutaharrikin, ay fi harfin mutaharrikin, harfii harakaa qabdu keessa naquudhaani idghaama ja'an jenne. Bihaythu yasiiraani, hamma tahanitti, harfan waahidan mushaddadan min jinsin thaani, min jinsi thaani, qubee lammaffaati taatee hamma qubee jabduu gos takkaa taatee ja'amtu taatutti jechuudha. Yartafi'u al-makhraju anhumaa irtifaa'atan waahidatan, isaanirraa ol fuudhama makhrajni yookaan iddoo dubbiin irraa baatuu san faraquma takka isaanirraa ol fuudhamuuni idghaama ja'anii jenna. Isii sanitti hoggaa deebi'annu jechuudha. Tan jalqabaarraa qubeen gos takkaa tan wal qunnamtu maalii jennee ilaalle. Qubeen lama tan gos takkaa tan wal qunnamtu yookaan tan wal fakkaattu. Alharfaan mutamaathilaaniin isii jechuun maal jechuudha jenne. Qubee makhrajaa fi sifaanis takkaati. Ba'ii fi ba'i, daalii fi daal, kaafii fi kaaf, miimii fi miim. Lammaffaan tan nuti ilaalle akkuma reefu irraa dubbannee qubee makhrajaan takkaa tan garii sifaa keessa wal dhabduudha jennee, isiin qoodmeya saddeet qabdi yookaan haalata akkaataa saddeetitti dhufti, darsiitti aantu keessatti ilaalla jennee. Wanni har'a baranne cunfaan isaa kana fakkaata. Inshaallah hanga darsii itti aantuun walitti deebinu har'aaf kanumaan geeffannaa, asumarra bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.